Akkam jirtan daawwattoota keenya, fayyaa keessan, nagayaa? Har'a viidiyoo biraatii walitti deebinee, viidiyoo kana waan irra duwwuu danda'eef obboleettii teenya ta magaalaa Dirreedhaa keessatti turte, obboleettii teenya Nasiyaa, Rabbi rahmataa godhuuf, isii ilaalchisee fi akkuma haala Oromiyaatii fi haala biyya keenyaatti ilaalchisee waan takka takka dubbanna fi hayyoonni keenyaas waa'ee Oromiyaa, dhumaatii Oromiyaa kanarratti maal dubbatan, waan kanas hojii ilaalla. Nafaana turaame, viidiyoo takka ilaalume, viidiyoo qeerroon gandaa Abdii Baruu fi qarreen haasawa takka social media irra gadhiisan turan. Haasawa sun dhaggeeffannee mee yaada keenya asitti kan hiname mee nafaana turan. Obboleettiin tiyya eega duute baatii bira kutee baatii lammaffaa lakkaa'amu jirti. Nuti kabajaaf jaalala kantiibaa keenya Kadiiroof qabnuuf jecha jijjiirama magaalaa Dirree Dhawaa keessa dhufe kana, jijjiiramni kun akka hin banne, biyyattii tana keessatti nagayni akka nagayni kun hin banne, nagaytii nagaya kanaaf jecha ibidda nurra bu'es liqimsinee, waan dila takka dandeenyee, wanni dilli takka zaachaan adda addaa kaan mallee ummati kun adabateen teenye, waan adda addaa tiktookaaniis bilbilaanillee waan adda addaa kan nun jaan, waan dila takka oobsinee, jaalalaa fi kabajaa kantiibaa Kadiirootiif jecha kabajaan teenyee waan kana godhu jira. Nuti oobsi daangaa qabaa, obsa fixachuu jirra. Nuti dhiiga obboleettii teenyaa hanga yoomiyyuu barbaadu jirra, garuu obsi daangaa qabaa, obsa fixachuu jirra. Akka wanni biraa, wanni kun akka kara biraa hin deemne, nagayitii biyyattiitiif jechaas ta'ee, lubbuun namaatu lukkuu miti, lubbuu namaatu ba'ee, nuti obsa fixachuu jirra, nis fixannee jirra. Hatattamaan qaamni dhimmee ilaallatu, kantiibaan keenyaas ta'ee, ammallee si kabajnaa, ammallee jaalalaa fi kabajaa siif qabnuuf jecha teenyee waan kana hunda, garaan keenya kan nu gubatu ko'oowwa jirru, teenyee si eeggatu jira. Deebii hatattamatti abbaa gadaanis ta'e, mootummaan keenyaas, kantiibaan keenyaas, kabajamoon kantiibaan keenya Kadiiroonis ta'e, deebii akka nuuf deebistan. Obsi daangaa qabaa. Nuti hundi akka jiraattoota ganda Abdii Barutti illee namni hundinuu bakka humna keenya ol taane jira, obsa fixatu jirra. Nuti nu keessa deemanii bobba'anii nu keessa galuu jiranii, nuti rabshaas kaasuu hin barbaannu, isin eeggachuu jirra. Osoonii fi hirmijjaan taane nutilleen eegaa dhiigaa lubbuu namaa nurraa ba'ee gumaa, osoo nutilleen gumaa baafannennee karaa biraa keessa hin seenne, koottaatii nageenya biyyattii akka hin bannetti koottaatii deebii nuuf deebisaan isiniin jaa. Akkuma agartan daawwattoota keenya, qarreen tun qarree Diradawaati, qarree ganda Abdii Baruu jaamti. Obboleettiin isaanii haqa malee duraa ajjeefamtee, obboleettii isaanii, obboleettiin teenya haqa malee duraa ajjeefamteera. Liyyuu poolisii Somaaleetiin. Isaan ammaan tana dhaamsa isaanii dabarsuu jiran. Ergaan isaanii maal jedhaa? Haqa obboleettii teenya barbaannaa. Ammallee uummanni kun hafuura kan nuti hin jiranii ja'an. Si galee, wanni isaan ja'an 100% dhugaadha. Ittiin amanaanis. Garuu wanni nuti ilaaluu jirru, mootummaan biyya kanaa, mootummaan amma jiru waan kana hiikuu ni danda'a. Mootummaan kun fedhiin isaa akka isin saba biratti gumaa baafattanii isin wal fixxan fedha mootummaan. Isin saba biraa akka obboleeyyanii jabeeffattanii ifi dhiyeessanii, isaanis akka ifi eedanitti eeguu qabdan. Yeroo ammaan tanaa keessatti mootummaan kun deebisaa isiniif kennuuf dandeettiis, beekumsaas, humnaas hin qabu. Jecha kana yaada mataa kiyyaatii na amanta. Nama biraas isinis dandeettiis, beekumsaas, humnaas hin qabu. Mootummaan gubbaa fi kajalaa wal quba hin qabu. Oromiyaa tana keessatti, Baalee keessatti, Wallaggaa keessatti, Arsii keessatti, Oromiyaa tana guutuma guutuu keessatti namni rakkatee guyya guyyaa rashanamu jira. Akkanatti rakkatu mee ilaalame ilmi namaa. Innaa obboleeyyan kiyya, qeerroo Abdii Baruutii fi qarree Abdii Baruutii, maaliin dhaamsuu fedha? Dhaamsa kun dhaamsa keessan isiniif hin kenna. Akkuma amma jirtan kanatti bulchiinsa mootummaa Diradawaa karaa nagayaatiin gaafadhaa. Adaraa, adaraa, waan isiniin jiru yoomillee tarkaanfii hin fudhatina. Saba biraa hin tuqinaa. Mootummaa kanaatu waan kana akka godhamu barbaada. Sirnicha kana barbaada. Sirnichi Itoophiyaa keessa jiru, biyya Itoophiyaa jedhamu kan agartanii, sirnicha du'ee. Yeroo namni asii du'u Abiyyi kubbaa taphachuu jira. Mee haasawa hayyoota keenyaatti walumaan dhageeffannaa. Adaraa, adaraa, waan isin jiru, qeerroo Abdii Baruutuu fi Dirredawaatii fi hundaafuu, saba biraa kabajnee ifi dhiyeessuu qabna, eeguu qabna. Saba fedhee haa ta'u. Sabni biraa nuti hojiin jiraachuu jira. Isaanis miskiina akka keenyaati, waa takka keessa hin jiran. Dubbii tana nama deemuun. Yoo jiraate, itti gaafatamummaa kan fudhatus yoo jiraate, mootummaa biyya kanaati. Kanaafuu haasawaa bareedaa haasawattan, haqni keessan yoomillee nuti isin wajjin jirra. Kan duraa obboleettii teessan qofaa miti, obboleettii teenyaas nuti isin wajjin falmanna. Hanga jirtan ollaa keessan saba biraatiis kabajaa, jabaadhaa, haqa keessan falmadhaa. Garuu haqa keessan hin falmatina jiru, saba biraa nutti hin tuqina adaraa. Nutis isin wajjin falmanna hanga dandeenyutti. Hayyee, annaa dhaamsa kun dhaamsa kiyyaa. Mee mootummaa akkam jira? Hayyoonni keenya sila mootummaa kanaa maal dubbataa? Waliin dhaggeeffanname. በዚህ መንግስት ስር የደረሰበትን ፍጅት፣ ውርደት፣ ዘረፋ አይቶት አያውቅም። ከምኒልክ ዘመን አንስቶ እስከ ኢህአዴግ ደረጃ ድረስ የተገደለውን ኦሮሞ ብትደምረው ባለፈው 7 ዓመት ከሞተው ጋር እኩል አይሆንም። በእጥፍ ድርብ ይበልጣል። ይሄን እኮ እኔ የምለው አይደለም። I challenge everybody። ገበሬው ጋር ውረድና፣ ወለጋ የሆነ ሰፈር ሂድና፣ ጅማ የሆነ ሰፈር ሂድና፣ አሁን ያለው terror፣ state of terror እኮ ቀይ ሽብር አይደለ? ድሮም ኢትዮጵያ እኮ በጣም መጥፎ የሚባለው የቀይ ሽብር ዘመን ነው አይደለ? ኦሮሚያ ውስጥ ያለውን ነገር ቀይ ሽብርን የሚያስመኝ ነው። ግድያ ብቻ አይደለም። ሰው ተገሎ በአህያ ይጫናል። ሰው ተገሎ እናትና አባት ቁጭ ብለው እዛ ፊት ለፊት እንዲበሉ፣ ከ2 ቀን በፊት የሆነውን ነገር የምነግርህ፣ ሰው ገለው፣ ልጃቸውን ገለው ማለት ነው። ከእስር ቤት አውጥተው ገለው እናትና አባት እንጀራ ይዘው ወጥተው የሞተው ልጃቸው ፊት ለፊት እንዲበሉት የሚገደዱበት በዘረፋው ይሄ መንግስት የመጣ Daawwattoota keenya, akkuma dhageessanitti hayyuun keenya Jawaar Mohaammed akkuma jedhetti, waan uummanni keenya mootummaa kana, mootummaa Dr. Abiyyi kana jala, sirna kana jala ta'ee yeroo Minilik irraa kaasee dilaammaa ni hin taane ta'eetu hin beeku. Namni gaafsunii fi amma du'ee walitti qabamtee yoo ilaalte, hanga yaadigitti du'ee fi kanarraa egaa Abiyyi dhufee booda du'ee takkaan wal qixaa miti. Mootummaan kun mootummaa maal jee isiniif haa himu? Uummata keenya irratti waan inni hin godhin hin jiru. Miskiinummaan akkasitti achii rabbii ta'e malkuuttee. Viidiyoo kana walumaan adeemnu, ammas na faana tura ta'uu consultation whatsoever የተመረጠ መንግስት የሚለውን ተወው። እንደ አምባገነን ራሱ ይሄ ፖሊቲ ቢሮ፣ central ኮሚቴ ምናምን ተወው። Consult የሚደረግበት discuss፣ debate፣ ይሄ ተከራክረ ተሸናንፈ የአሸናፊው ሀሳብ ስራ ላይ የሚውለው እሱን ተወው። መረጃ የመለዋወጥ እድል እንኳን የሌለበት፣ በአንድ ግለሰብ፣ ለዛውም ደግሞ ከፍተኛ ግድፈትና ጉድለት ድክመት ያለበት ግለሰብ እጅ የወደቀ መንግስት ነው። እንደ በመንግስት ሁለተኛው ደግሞ የ state ባህሪው Daawwattoota keenya, akkuma dhageessanitti hayyuu keenya Jawaar Mohaammed mootummaan kun Abiyyi Ahmad jechuun namni ilmi namaa du'ee miti, namni miiliyoona 1 du'ee miti, nama isaa wajjin nama bakka marrajaa jechuun waan takka nama isaaf himamu hin fedhuus, dhagoos hin fedhuus, hin beekunni. Hooggantoonni keenya haa Harargee, hooggantoonni Arsii haa adda addaa paarlaamaa keessatti nu hooggananii achi taa'an nuti hin filanne, isaanumaan nu filee, isaan sunuu isa faccabacaban. Kubbaa ta'us jiran isaan. Waan mootummaa kun dalageen nuti akka saba biraa wajjin wal dhabuu hin feenu. Wanni nuti guddaan irra dalaguu qabnu mootummaa kana akkamiif irraa ariinaadha. Akkamitti obboleen kee jabisne, akkam rakkoo kana haala akkamitti dhufneedha si galee. Innaa kanaafuu mootummaan kun mootummaa miti, mootummaa du'aa. Uummanummaan sabsaba hojii ta'an wal ta'an waliin beekan. Ni dhufan, isaatu haasawaaf. Doktaraas isaatu haasawaaf. Barsiisaas isaatu haasawaaf. Hundaafuu. Innaa inni gisee ilmi namaa asii dhumee wanni ta'u waan inni godhu ilaalame, maal godhame inni mee ilaalame waan inni godhu. ጤነኛ ሆኖ ከአንገቱ በታች ቢሞት፣ አንድ ከአንገቱ በታች ጤና ችግር ያለበት ሰው በጥቂት ደቂቃ surgery አንገቱ ተቆርጦ በሞተ ሰው አንገት ላይ ተገጥሞ ሰው ሆኖ ይቀጥላል። አንድ ሰው Daawwattoota keenya, akkuma agartanitti yeroo ilmi namaa akkanatti harca'u, akkanatti rashanamu, akkanatti Oromiyaa keessatti wanni inni godhu jiru kubbaa ta'u jira. Caaltuun hooggantuun teenya meemees jirti, harka irra jirtiif. Innaa waan dila dubbachuun fedhu, nuti sirni kun sirna nu madaalu miti. Sirni kun sirna keenya miti. Kanaafuu sirna kana beeknee, shira isaa beeknee, waan inni fedhu beeknee ofirraa eeguu qabna. Hanga dandeenyu wal taanee hayyuu keenya dhaggeeffannee, qaamaa qalbii waan isaan ja'an hayyuu keenya jala deemuu qabna. Paarlaamaa keessa taa'ee immoo wanni inni haasa'u sun nama mataa muranii san booda mataa biraa nama du'eerra fuudhee yoo gaxxame namni sun akka naaf galuu dide haasa'u maal haasawamee yoo isinii gale comment jedhan naa kaaya, wanta kanaan galu irraa. Innaa nama akkanaatu biyya teenyaan deemu jira. Nama kanarraa haqa hin barbaadu, haqa irraa hin eegina. Dandeettiis beekumsaas hin qabu, fedhiis hin qabu. Innaa መዋቅሩ በፖለቲካ ታማኝነትና ሎሌነት ሳይሆን በእውቀትና ብቃት merit based የሆነ አስተዳደራዊ መዋቅር እንዘረጋለን። በየዓለሙ የተበተነ ትልልቅ ተቋማትን የሚመራ የኢትዮጵያ ልጆች አሉ። ዛሬ ኢትዮጵያ የማንም መጫወቻ ከ1980ዎቹ ጀምሮ ዓለም የተወውን የ structural adjustment ስትቀበል ያንን ኢኮኖሚውን የኢኮኖሚ ስብራቱን ማዳን የሚችሉ እንቁ ኢኮኖሚስቶች አሉ፣ በተለያየ ተቋም ውስጥ የሚሰሩ፣ ተገፍተው፣ ከሀገር ተስፋ ቆርጠው፣ በር ተዘግቶባቸው። 2018 እኮ በመቶዎች እኮ ናቸው ተገልብጠው የመጡት ሀገር ለመርዳት ተገፍተው ወጡ። አንድ እነሱን እንመልሳለን። ሁለተኛ በሀገር ውስጥ የገዢ ፓርቲና የገዢው ግለሰብ አፍቃሪ ባለመሆን ሙሾ ዘፋኞች ለሱ ዘፋኞች እና ፋርሴ ቡላ ባለመሆናቸው ብቻ በየቦታው ተወሽቀው ያሉ የሀገራችን ብቃት ያላቸው፣ ልምድ ያላቸው፣ ለህዝብ ተአማኒነት ያላቸው ልጆች አሉ በየቦታው። We will empower them። ይሄም በየቦታው ያለ ብቃቱ በሌብነት በግለሰቦች ተአማኒነት በዘመድ አዝማድ ተሰባስቦ የመጣውን እናራግፈዋለን። This has to be clear። ሀገር በእውቀት፣ በብቃት፣ በተአማኒነት ላይ የተመሰረተ ፖሊሲና እቅድ እንድትመራ እናደርጋለን። ይሄን ለማድረግ ደግሞ ብቃቱ አለን። I can say this with confidence። I know my people፣ I know ያን ሀገር በደንብ። Daawwattoota keenya, akkuma agartan hayyoon keenya Jawaar Mohaammed akkuma dubbattetti biyyi teenya nama hin taane harka kuftee እና namayyuu kan dhufee itti taphatu hin qabu. እና nuti amma sirna mataa keenyaa ijaarrachuu qabna. Nama nuti amannu, kan nuti amannu, kan nuti filannee karaa haqa ta'een deemu. Sirna akkasii ijoollee teenya, ijoollee biyyaa, ijoollee Itoophiyaa ta biyya namaa keessa facaate jira, ijoollee beekumsa qabdu. Isaan waliin fidannee sirna keenya gisee lafa kaa'inne booda sirna keenya yoo arraan tanaa gumaa keenyaas haqa keenyaas dhabne, sirna sun keessatti haqa keenya hin irraanfannu. Achi kaa'inne gaaf sun gaafanne jechuudha. Namni arra nama waa balleessu hundi baruu itti gaafatamu ta'a, namni takka hin dheessu jechuudha. Innaa kanaafuu arra haala hamaa keessa jirra hundi keenyaa waliinuu. Katuu jirus nama keenya, obboleeyyan keenya, haadhaa fi abbootii keenya, ijoollee teenya. Innaa kanaafuu hunda keessaniifuu wanni nuti isiniin jiru, jabaadhaa, bakka jirtanitti hayyuu keessan jala deemaa dhageeffadhaa. Waan bulchiinsi kun isin aarsee waan inni ifii fedhu keessa akka isin hin leene irraa of eeggadhaa, wal eegaa, wal kabajaa. Dhaamsa kiyya kana gisee sirna bareedaa qabaatee sirna keessattis haqa keetis waan keetis barbaaduu dandeessa. Biyyi teenya fuuldura ni deemti. Akkan kana isiniin jee daqiiqaa. 85 taphni deemu jira. Daqiiqaa 5 fi yaba akkana sa'aatii daqiiqaa 3 5 hafaa fi daqiiqaa 10 booda ni kuta namichi kun. Hin jiru because isa qofaa jira, isa fuudhan bakka sun irraa hin jiru. Duwwa. Waan Diredawaa akkasitti Khadiir Jawaar silaa ammarra kantiibaa magaalaa Diredawaa ta'uu baatee Diredawaan kana daran hammaatti. Because ilma biyyaatti ni beeka, waa hunda itti beekanni. Annaa ati waa hundaafuu haala itti ilaallaa fuulduraaf uummata har'a qabalee keessa deemee dhukkee nama kaasu kanas ni har'a ja'an walumaan ilaallaa, homaa yaadinaa. Yaada yoo qabaattan komantii jala naa kaayaa. Viidiyoon akkana akkana isin dhufu feetanis subscribe naa godhaa. Waa'ee biyya keenyaa nuun gahaa, waa'ee obboleen keenyaa nuun gahaa, nutis akka keessan isin wajjin falmannaa, ijoollee abdii boruu. Tanaafuu saba biraatti nutti hin xiqqinaa. Hedduun isin jaalladha, hedduun isin kabaja, nagayaan naa tura.